should, with banks not able to trade dollars among themselves. Ethiopian qarshi America dollar million didama caalu booju beezeefte. Oriin kunchuftinu duub hara seer alaatiin wal taqabame turuusaa dubbata. Rakkoo nageenya waraanaaf malaanbaltummarra kakaak jajjaba gaagam kee jiraachuun isii ka dubbatan biyyiitti baafrikaa tun hanqin maallaq biyyalaatiif saaxilamu sii gabaasaa turre. Bara 1990 kee dollar America qarshi 2003 ka jijjiiram beesseen Ethiopian euro paawundiif dollari faayyo wal birqaban adaal tokko yuyyaa. Sababuun kanaan duub baankiin biyyoolessa bittaaf gurgurta beesse biyyala jechuun foreign currency transaction Ethiopia keessatti akka hin godhamne dabarsuun isaan yaadata. Namooti baay'een karaa seera alaatiin dollar Ameerikaa kan kuufachaa jiraachuu haeer tajaajilli nageenya faayinaansii biyyattii qarshii Ameerikaa dollar miiliyoon 20 caalu uggurii qabu jechuu isa miidiyaalee biyya keessaa waabeffan. Economists say these moves are based on attempts at macroeconomic stabilization. Warri kun cuftinutti bulmaat herreg baankii diyaaspooraa cabsuun karaa seera alaatiin orii kan cufsaamu himata mootummaan Itoophiyaa shakkamtoota yakka kan keessatti hirmaatan jedheenillee 85 baasee qoracha jiraachuu balbaloom. Warri kun cuftinu maqadhara fayyadamuuwwan waliin dhawu dabalate biyyatti saamaa jiraachuuf turuu isaaniitti himama. Harki caalimmoo qaamolee mootummaatiif deeggartoo sirni bilxiginnaati jedhu. Jeettaan kanirra jalqabe lakkoofsa herreg baankii 400 dhiyaatu cufe himata bankajeetti baankiin biyyoolessa Itoophiyaa warri hojii seeraan ala kan keessatti hirmaachuun qaala'insi jireenya ha'uummata biyyattii gadadoof saaxil kan keessatti addi dureen qoodi taphata cufayyuu seera dhiyeessa jechuun waaccuuf irratti argama. Gabaas waggaa ha baankiin addunyaa baafteen biyyootan saara gadi 33 keessa 29 qaala'insi jireenyaatiif uummata akka jaba jir jedhan Itoophiyaan 8 irratti argama. Ethiopia is in the grips of a chronic foreign currency shortage.